Maallaqaan na sossobanii kulaalitii koo na keessaa fudhatan erga fudhatanii manaa na ari'an. Ashamaa akkam jirtu hordoftoonni Caalituu. Warreen mana koo haaraa taatan subscribe gochuun maatii ta'a. Maatiiwwan koo viidiyoo kana laayikii gochuun dagatina. Viidiyoowwan ani yeroon gadi lakkisu akkasiin qaqqabuuf mallattoo bilbilaa gadi tuqu hin dagatina. Tole akkuma mata dureerraa caqastanitti yookiin argitanitti immoo obboleettiin keenya hojjattuu manaa taatee biyya Itoophiyaa keessatti tajaajilaa turte tokko mana namoota hojjataa turtee fi sana keessatti maallaqaan sossobamtee kulaalitiin ishii fudhatamee erga fudhatameen booda immoo waa dhangalameef sun akka ishii dhorkamee fi akkasumas immoo gara alaatti baatee mana isaanii keessaa baatee jiraattu taasifamee jira. Agadhumaatti na wajjin tura. Akkasumas obboleeyyan keenya biyya ambaa keessatti yookiin immoo biyyuma keenya keessatti illee mana namaatti qacaramtanii hojjattanii yeroo baay'ee namoonni maallaqaaf jecha wanta hin taane fayyaa isaanii wanta lubbuu isaanii dabarsee kennu isaan saaxilamutti raawwachuu danda'u. Maaliif addunyaa kanarratti rakkinni dhala namaa jedhamee kan yaadamu tokko yoo jiraate maallaqa dhabuudha, hiyyeessa ta'uudha. Iyyummaa hojjetanii bira darbuun ni danda'ama. Fayyaa ofii garuu maallaqaan bitamee argamuu waan hin danda'amneef keessumattuu ijoolleen biyya Arabaa jirtan wantoota akkanaa isin qunnamuu danda'a irraa barattu jedhee waan hin yaadeef isiniif dhiyeessuu barbaade. Agadhumaatti caqasa. Ani mucayyoo baadiyyaatiin ture. Maatii koo keessaa mucaa shanaffaadha. Maatiiwwan koo gidduutti jaalalaaf kabajaa hedduun kanan guddadhen ture. Barnoota koo kutaa tokko hanga ja'affaatti ergan baradheen booda mana keenyarraa manni barnootaa fagoo waan ta'eef adaadaa kiyya wajjin gara magaalaa Finfinnee dhufe. Ergan magaalaa Finfinneetti dhufe magaalaa Finfinnee adaadaa koo biraa ji'oota lamaaf tureen gara mana namaatti galee qacaramee hojjechuu jalqabe. Bara 1999 irraa hanga bara 2002tti mana tokko keessan hojjetaa ture. Yeroo kanatti mana nan ture jarri kun abbaa qabeenyaa turan. Yeroo kanatti abbaan manichaa sun hedduu kan dhukkubsatuu fi dhibeen inni dhukkubsatus immoo dhibee kulaalitii ture. Yeroo kanatti mana keessas hojjechaa manoota inni deemee yaalii taasisuu akkasumas bakkeewwan tsabalaa garaagaraatti isa waliin deemee kanan isa tajaajiluun ture. Otuma kanaan jirru dhibeensa hedduutti hammaachaa dhufe. Gidduutti itti bayyanata, gidduutti immoo itti cima dhibeensa. Haaluma kanaan akka namni tokko kulaalitii isaaf kennu manni yaalaa isaan ajaje. Yeroo kanatti kulaalitii kan isaaf kennuu danda'u nama maatii isaa ta'e qofa akka ta'es himaa turani. Maatiiwwan isaa hundumtuu warreen isaa kennuu danda'an obboloota isaa jedhamanii kan yaadaman gaafa mana yaalatti ilaalaman kulaalitiin isaanii qulqulluu akka hin taanee fi kennuufiin akka hin danda'amne itti himame. Haati manaasaa immoo kennuufii hin dandeessu. Otuma dandeesse illee ishiin immoo dhibee sukkaaraa qabdi jedhamee waan dubbatameef kennuu hin dandeenye. Obboleettiin isaa tokko biyya Ameerikaarraa dhuftes ni jirti turte. Ishiinis illee ilaalamtee dhibeen kulaalitii keessatti dhibee cirrachaa yookiin xaxariin jedhamu sun keessa isheetti waan argameef kennuuf hin dandeenye. Kanaan alatti warreen kaan immoo kulaalitii isaanii obboleessa yookiin immoo fira isaanii kana kennuudhaaf eeyyamamoo hin taane turre. Wanta ta'an dhabanii mana isaanii gurguranii kulaalitii bituudhaafis yaalaniiru. Garuu gatiin mana isaaniitii fi gatiin kulaalitii wal madaalaa waan hin taaneef homaa gochuun hin danda'amne hin dhiisani. Yeroo kanatti ishiin yaada tokko fiddee yaadni ishiin fiddes anaan qobaatti akkan kennuuf na gaafatte. Garuu immoo maatii isaa malee kennuun hin danda'amu waan jedhameef waraqaa ragaa mana yaalarraa akkaanan ilmoo isaanii ta'ee fakkeessu baasuu barbaaddetti. Anis yeroo sanaaf homaa natti fakkaanne toleen jedheen waadaan isaan naaf galan immoo maallaqni kulaalitii ittiin binnu kana
kulaalitiidhaaf manichi waan hin madaalleef manichuma gara maqaa keetti jijjiirra jedhanii waadaanaaf galan. Anis yeroo kanatti tole jedheen gara mana yaalatti nageessitee kulaalitii koo ilaalamee gaafan jedhu ani qulqulluun ture kennuufis nan danda'a. Sababaan ani kennuuf hin dandeenyeef silaan ani maatii hin turre qofaaf. Kanaaf immoo gara mana yaalaa deemtee akkasumas immoo gara mana amantaatti kan guyyaa kiristinnaa waraqaa jiru yeroo gabaabduu keessatti haala jiru hundumaa mijeessitee xumurte. Sana booda gara mana yaalaa deemtee akkan ani kennuufii danda'u mana yaalaatti himtee amansiiste. Anis eeyyamamtuu akkan ta'e manni yaalaa na gaafatan. Yeroo kanatti toleen jedhe umuriin koos yeroo kana waggaa 18 ture. Wanti amma kana fageessee yaade tokko hin jiru ture. Kanumaan guyyaa tokko na fuudhanii gara biyya Hindii deeman. Gara biyya Hindii gaafan deemu kanattis maatii koos ta'ee namni tokko anaan alatti namni beeku hin jiru ture. Waraqaa ragaa wanta garaagaraas wanti nani qabu homtuu hin jiru. Wanti ishii faana dubbanne hundumtuyyuu kan jiru ishiidhuma bira ture. Erga deemnee homtuu manatti fakkaanne garuu guyyaa dhumaa sana qofa baay'een keessi koo nagaddee maal akka raawwachaa jirullee gaafa yaadu keessi koo na cinqame. Garuu biyya namaa deemeera homaa gochuu hin danda'u. Duubattis deebi'uu hin danda'u waan ta'eef tole jedheetaniin seene. Sa'aatiiwwan muraasan seenee kulaalitii koo na keessaa baasanii nan ba'e. Namichi immoo hedduu dhukkubsate waan ta'eef kansaa baay'ee ture. Ani garuu yeroo sanatti hin gadi ba'e. Ani kennee guyyaa muraasa booda gara biyyaatti na ergan. Ofiin tura waan ta'eef isaan achitti hafanii ani galee guyyoota 15 booda isaan gara biyyaatti dhufan. Gaafa dhufan namichi sun nama xiqqoo fayya qabeessa ta'ee fooyya'ee dhibee isaa duraanirraa bilisa ta'ee gaafan argu nama tokko fayyisuun koo hedduu na gammachiise. Garuu ofii kootti gaafan deebi'ee of ilaalu keessi koo xiqqoo na dhukkubsachaa ture. Akka duraattis fayyummaan koo natti hin dhaga'amu. Haalli niitii kanaas xiqqoo jijjiiramaa dhufe. Mana keessatti hojjattuu manaa qacaranii jiru. Hojjattuun manaa ni hojjatti garuu haalli niitis xiqqoo waan mijataa hin turreef ishii gaggeessanii an akkan hojjadhu barbaadan. Ana ammallee madaan koo naaf hin fayyine ture. Garuu akkasumatti hojjadha. Haalli mana isaanii fooqee fi jala waan ta'eef mana yeroo durii warri xaaliyaanii hojjatanidha. Baay'ee ulfaataadha. Ol baanii gadi bu'uunsa. Gaafanis ol bahee gadi bu'u xiqqoo natti ulfaata ture. Ishiinis waanuma xixiqqoodhaaf amala ishii jijjiiruu jammarte. Namichi guutumaan guututti fayyee gara fayyummaa isaatiitti deebi'e. Wanti ishii yeroo kanatti yaaddee jiraatte yoo jiraatu wanti ishiin barbaaddu sun argameefira. Hamma garuu qabeenya ishiin qabdu sana ni dubbadhee waan irraa fudhadhu wanta ishiitti fakkaateef kan ishiin barbaaddu tooftaatti mana sana keessaa na baastudha ture. Amalli ishii waanuma xixiqqoorraa ka'ee jijjiiramuu dubbachuu nama haarsuu jalqabdanis dhibeen koo xiqqoo natti dhaga'ama. Hojichas dadhabaa oliif gadi bu'ee bahuu nan dadhabe. Kanaanis ka'ee mana kimiillee geessitee madaan sun ganaa qoorutti na yaalchisuu hin dandeenye. Anis hakimii isaan dhufee akkamu tokko waan hin beekuuf gara isaa deemetan akkan yaalamu inni na taasisee toluma maallaqa malee na yaale. Sana booda anis ishii biraa deemuun barbaade. Ishii biraa gaafan deemutti garuu wanti ishiin hodhu jettee naaf kennite tokko hin jiru. Wantoota jalqaba hundumaa waadaa naa galte sana hundumayyuu hin beeku jettee na galte. Homaa gochuu hin dandeenye. Mana kireeffadheetan qophaa kootti bahee jiraachuun jalqabe. Hojii xiqqoo seeniin lubbuu koo jiraachisaa ture. Amma wanti hundumtuu haaraa natti ta'eera. Jireenyis natti ulfaachaa dhufeera. Rakkinas arguun jammare. Amma haadha mucaas ta'eetan hin jira. Ani yeroo kanatti ilmoo kootiif jiraachuun barbaada. Yeroo sanatti dogoggorina ni raawwadhe otoo namaan hin mari'atin wanta kana raawwachuu akkasumas immoo fayyaa koo guutuu Waaqayyo naaf kennetti gammadee jiraachuu dhiisee maallaqaaf jedhee maallaqa naaf kennu yookiin mana naaf kennu jedhee sammuu koo amansiisee fayyaa koo Rabbiin naaf kenne isa guutuu fuudhee dabarsee namaa kennuun koo hedduu na gaddisiisa. Garuu
namichi sun fayyee arguun koo immoo hundaa olitti anaan na gammachiisa. Nama tokko fayyisuun koo yeroo hundumayyuu na gammachiisa. Ragaan ani qabu tokkollee hin jiru. Ragaalee yeroo sanatti ishiin itti fayyadamte sana hundumaa erga biyya sanaa akkana deebine ni guggubde ni cirte. Ragaan ani qabu yoo jiraate suuraa tokkitti biyya Hindiitti ka'ee fi bakkee yaalii na baqaqsanii na keessaa fuudhan madaanarra jiraachuu akkasumas DNA mirmaraa yoo taasisanillee kulaalitii na keessa jiruu fi namicha sana keessa jiru qofaanan ishii gaafachuu danda'a. Dubbiin kun seeraan gaafachuudhaaf illee seeraan ala akka ta'e nan beeka. Garuu immoo akkanumatti na laaltee nama Waaqayyoon sodaatte too gara fuulduraa ani mucaa kootiif jiraachuu barbaada waan ta'eef akkan jiraadhuuf karaa miidiyaatti illee dhufee dubbachuu barbaadeera. Kanaaf namoonni na argitan illee akkanarraa barattanu akkasumas immoo hojjettoonni biyyoota garaagaraa irratti mana namaa keessatti qacaramtanii too hojjettanu fayyaa Rabbi isiniif kennee maallaqaaf jettanii dabarsitanii hin kennina. Anarraa baradhaa. Ani waan Waaqayyoo naaf kennee dabarsee kenneetan har'a fayyaas dhabee maallaqas dhabee namoota fuulduratti darbee boo'aa jira. Namni kunis yoo Waaqayyoon sodaate ta'e na argiteetoo na gargaartu jedheen. Ishii yeroo sana na sodaachistee akkan hin dubbanne taasistee mana ishiitii na ariite. Ani garuu har'a dubbadheera. Tarii namoonni narraa baratuu laata yoo ishii waan naa gochuu baattes jedheetan hin dubbadhe. Kanaafuu namoonni sagalee koo caqastan hundumtuuf na argitan narraa baradhaa. Maallaqaaf fayyummaa keessan dabarsitanii hin kennina nuun jetteerti obboleettiin keenya kun jechuudha. Egaa seenaan kun hedduu kan nama gaddisiisuu fi kan laphee nama cabsuudha. Dhugaadha. Namni yeroo marayyuu maallaqaaf jecha fayyummaa isaas Waaqayyoon guutuu isaaf kenne kan dabarsee laatu ni jiraata. Wantoonni yeroo irra jirrutti irratti wanta darbu waan nutti fakkaanneef jechuudha. Garuu wanti sun darbuu ni danda'a. Fayyaa yoo qabaanne maallaqa hojjannee argachuu ni dandeenya waan ta'eef obboleeyyan keenya mana arabaa keessa jirtan tarii wantoonni akkanaa isin qunnamuu danda'u. Yeroo mara araboonni dhukkubsatoodha. Gaafa dhukkubsatoo ta'an immoo wantoota akkanaa isaan barbaachisuu danda'a. Tarii osoo isin hin beekin qoricha isin hin beeknen isin sossobanii wanta kana isin irratti taasisuu danda'u. Tarii maallaqaan isin sossobanii waan akkanaa isin irratti taasisuu danda'u. Kana qofa miti yeroollee mana yaalaa seentanitti mana yaalaallee dhibbaan dhibbatti of amanuu hin qabdan. Of eeggannoo guddaa taasisuu qabdu. Maaliif namni biyya namaa keessa jiru dubbatullee dubbatee mirga hin argatu waan ta'eef namni isaaf dubbatu hin jiru waan ta'eef Rabbii gaditti abbaan aga ta'e of eeguu qaba waan ta'eef of eeggannoo guddaa taasisuun nurraa eegama. Biyya keenya keessatti wanta akkanaa ta'ee gaafa argamu nuti warri biyyoota ambaa keessatti jiraannu biyya ambaa keessa mana ambaa keessa jiraannu Rabbiin gaditti of eeggannoo guddaa wantoota akkanaarraa nu dhukkube jennee yeroo hunda qoricha nutti kennamu liqimsuurraa of eeggachuu qabna. Nu dhukkube jennee yeroo hunda mana yaalaa deemurraa of eeggannoo guddaa taasisuu qabna. Maaliif beekamaadha ni dubbatu yeroo mara nuti Itoophiyaanonni fayya qabeeyyiidha jedhanii waan yaadamuuf yeroo marayyuu ilaalchi isaanii nurratti waan ta'uuf wantoota akkanaarraa obboleeyyan koo yeroo isin dhukkubellee daftaniituma mana yaalaa deddeemuu isaanitti of amantaniitoo mana yaalaa yeroo mara dhaquu. Namoonni immoo mana isaanii keessaa yeroo mara dhukkubsatu yoo ta'e immoo namoota sana wajjin baay'ee walitti dhufeenya godhachuu dhiisuu. Waan akkanaatiin isin sossobullee yoo ta'e immoo wantoota akkanaa gonkumaa sammuu keessan keessa fiduu dhiisuu. Yoollee yaadni akkanaa isinii dhufe tokkoffaa Waaqayyoon keessan kadhachuu yoo ta'u inni lammaffaa immoo namoota mari'achuu naannawaa keessan namoota jiran firoota keessaniin mari'achuun dirqama isinitti ta'a. Karaa wanta sana jalaatti hin baatan barbaaddachuun dirqama isinitti ta'a jechuudha. Maallaqni ni dhufas ni dhumas. Fayyaan ofii garuu miliyoonaan bitamee argamuu hin danda'u waan ta'eef har'a fayyaa qabaannee hojjannee argachuu dandeenya. Boru fayyaa gaafa dhabne garuu isa har'a hojjannu dhabuu dandeenya waan ta'eef of eeggannoo guddaa taasisuun nu barbaachisan isiniin jechuu barbaada. Turtii gaarii akka irraa barattan abdiin qaba. Galatoomaa isiniin jaaladha.